Aadaa fi dubartoota. Duudhaalee miidhaa malee kunuunsu. Aadaan eenyummaa keenya bocuu cinatti miidhaa geessisu qabaa'oo? Aadaan duudhaa fi safuu hawaasni iddoo guddaa kennuufiin ittiin eenyummaa isaa ibsatu ta'uun gochoonni aadaa miidhaa geessisan garuu jijjiiramuu qabu. Aadaan dhugaan ulfina namootaa hunda ni eega. Garuu miidhaa yookaan alaa fidu hin qabu. Aadaa jireenya namaa jajjabeessu horannee kan miidhaa geessisu immoo hadhabamsiifnu. Aadaan fayyaa qabu nama hunda kabaja. Ergaa kana kan isiniif dabarsinu Waldaa Warra Wangeelaa Makkaan Yesuus Itoophiyaatti Koomishinii Misoomaa fi Tajaajila Hawaasummaa waliin ta'uun. Ergaa amma isiniif darbe irratti yaadaa fi qeeqa yoo qabaattan teessoo kanaa gadiin nu erguu dandeessu.